kabajamtoota daawwattoota keenya kunoo bullee ollee barii arguuf kunoo dachaanetti jirra guyyaa irraa odeeffannoo garaagaraa qabannee isin dhiyaannee jirra akkuma beekamu marii odaa DW akkuma beekamu dhimmoota siyaasaa federaalizimii akkasumas diinagdee hawaasummaa irratti kan xiyyeeffate odeeffannoo haaraa isin biraan ga'uun kan beekamudha guyyaa arras odeeffannoo garaagaraa qabannee isin biraan ga'uuf guyyaa irraa filannee jirra akkasuma odeeffannoo kana kan isin biraan geessuun an mariisaa Kaalid Abdulfattaa fi akkasumas waayila kiyyaa fi riyyaa kiyya boru mash waliin taane odeeffannoo guyyaadhaa isin biraan gennaan daawwadhaan affeerraa keenya ta'a kallattimaan dhimmoota mariif qopheeffan irratti dabarraa daawwadhaan affeerraa keenya ta'a ayyee boruu baga nagaan ooltee bultee siin jedha ayyee mariin guyyaa har'aa akkuma beekamu daawwattoota keenyaa fi oolmaa oromiyaa keessaa eegaa daawwattoota keenya biraan geenne booda karaa dhimma ajendaa yookaan marii keenya irratti kan dabarru ta'a mee guyyaa har'aa oolmaa torbee kana keessatti oolmaa guutuu oromiyaa keessa maal akka jiruu fi maal akka ta'ee jiru odeeffannoo daawwattoonni keenya simbiraan gahan mee daawwattoota keenya biraan eega kenneen booda akka marii keenyatti seenna jalqabame ati eegaliti kaana bira jirus daawwattoota keenya akkasitti bira geessa. Ayyee ulfaadhu Kaalid akkuma beekamu oromiyaan eega nagaa dhabdeeti mirgi uummattoota isii keessatti sarbamuu eegaleetti oolee bubbulee jira akkanuma lamma waldiddaan mootummaa biyya tana hoogganuu fi uummata oromoo jidduutti ka'e ammal akkuma cimee itti fufetti jira uummattoonni mootummaan kun mootummaa nu dhaga'aa hin jirre waan ta'eef nurraa hagaduu jedhanii yeroo ifaaf bilisaan banee mormanillee kama beekamudha ammallee ammoo bifuma wal fakkaatu miidiyaaleen adda addaa ammoo dhugaa tana dhugaa waldiddaa mootummaatii fi uummata oromoo keessattuu bal'inaan jidduu jiru kana uummata addunyaa biraan ganii jiranii hawaasa addunyaallee waan kana quba qabaatu danda'ee jira kanumaan wal qabatee ammoo ardhaan tana daawwattoonni keenya bilbilanii gara iddoowwan kutaalee oromiyaa adda addaarraa yeroo bilbilanii yaada isaanii nuu kennanitti dhugaa miidiyaaleen sagalee uummata oromoo kun akka dhaga'amuuf yookiin immoo uummanni oromoo waldiddaa mootummaa Itoophiyaa waliin seene karaa nagaa ta'een akka hin furre mootummaan humna fayyadamee akka nu dirqisiisaa jiru mootummaan hawaasni addunyaa akka dhaga'uuf miidiyaaleen nu hojjetaa turaniiti jiru miidiyaaleen muraasni miidiyaaleen afaan mootummaa ta'an hajadhisaniiti malee warri dhugumaan dantaa uummataatiif dhaabbatan uummataaf falmaa akka jiran daawwattoonni nu biraan ga'anii miidiyaalee hedduu maqaa dhawanii galateeffataniiti jiru miidiyaalee sagalee isaanii ta'an kan biyya keessaa fi biyya alaa jiranillee akkanumallee dhaabbataalee idil addunyaa kan yeroo adda addaatti uummata oromoo cinaa dhaabbatanii uummata sagalee isaa dhabame uummata cunqurfame kana bira dhaabbatanii gocha mootummaa abbaa humnaa kana akka inni humnaan uummata dirqisiisaa jiru baasanii adoo inni an dimokiraatawaadha yookiin an mootummaa miskiina ofiin jedhu salphisaan kana galateeffataniiti jiru ammas sagalee keenya akka nu ta'an jedhaniiti kan nutti himani fakka fakkeenyaatti miidiyaalee sagalee uummataa ta'an kana ammoo isinitti odeeffannoo kennaaf jedhaniiti uummata dirqaa akka jiran nu bilbilanii nutti himanii jiran fakkeenyaaf Harargee bahaa aatii fi godinaalee baha oromiyaa kana keessatti keessaayyuu baddannoo fi gaara mul'ataa keessatti isintu odeeffannoo DW International fi OMN faadhaaf kenna akka sagaleen kun uummata dhagahamu isintu godhaa jira waan nuti hojjennu isintu dabarsee nu kennaa jira jechuudhaan uummata dirqisiisaa akka jiranii fi nama odeeffannoo kana baasee kennu nu hima yoo san ta'uu dhabaatti ammoo hunda keessanuu qarshii 10,000 isin adamna jedhanii nama shakkan san dirqisiisaa akka jiran daawwattoonni keenya nutti himanii jiranii bilbilanii fakkeenyaaf keessayyuu ganda akka Santaarii kan jedhaman Qaancaa ganda Muusee fi Harmurii keessatti dhiibbaa guddaa uummata irraan ga'aa akka jiranuu fi maallaqa qarshii 10,000 nu kafalaa yookiin nu kennaati san ta'uu baannaan immoo dirqisiifne isin hina yookiin immoo tarkaanfii isin irratti fudhannu cimaa ta'a kan jedhan nu doorsisaati jiru kan jedhan daawwattoonni biraan ga'anii jiran haa ta'uti garuu nuti odeeffannoo dhugaa irratti hundaa'e waan haqaa kennuu hin dhiibnu keessaayyuu warri isaa amma nu gaafachaa jiran kun nuti warruma waan banannee miidiyaa kanatti fayyadamnuuf malee kallattiidhaan waan nuti godhaa jirru hin jiru yookiin sagalee dabarsinee waan kennaa hin jirree fi namoonni kennan sun akka hin dhaabne jedhanii jiran nuti ammoo warra kennaatti jiru miti sagalee kana warri kennaa jiran kun itti hafuufan isaan nama sagalee uummataa kana dabarsee kennaatti jiru nama uummata bira dhaabbataa jiru kanaayyuu adda baasuu dadhabaniiti warra kallattiidhaan biraa haajaa qaban dantaa qaban san cinquu irratti argamu waan ta'eef nuti hanga barbaannaa cinqabnuuti malee sagaleen uummataa dhagahamuu hin dhiisinii gurra uummataa addunyaa biraan haa gahan kan jedhan nutti himanniiti jirani kan biraa immoo akkuma beekamu dhiyeenya kana reefu Itoophiyaan nootii maallaqa jijjiirattee jirti
warra kaan jijjiirtee haga tokko ammoo warra kaan fooyyessitee warra kaan guutumaan guutuutti ka jijjiirte jira. Noottiin haarawallee piriinti gooteeti jirti qarshii 200 dabalatee jechuudha qarshii maallaqa Itoophiyaa yeroo jalqabaatiif noottiin abbaa 200 ba'eeti jira. Warri akka 10 warri akka 50 dhibbaa kun ammoo boca isaaniitiif saayizii isaanii lakkanumaan ammoo seenaan achirratti wanni isaan qabatanii kan mul'ataniif kan hin mul'annellee kan security maallaqichaatiif ta'u akka jijjiirame beekamaadha. Kanumaan wal qabatee ammoo dursanii maallaqni Itoophiyaa akka hanqataa turee fi abbootiin qabeenyaa maallaqa guddaa akka hin sochoofnee fi mootummaan maallaqa akka harkaan qabne dhuffachuudhaaf jecha wantoota garaagaraa godhee baankii biyyoolessa Itoophiyaatiif akkanumallee baankii daldala Itoophiyaatiif warra dhuunfaan dhaabbatanillee walii galuudhaan maallaqni akka harka isaa hin jirree fi sochiin diinagdee biyya tana keessatti akka kufaa jiru eegii hubateen duubatti maloota adda addaa fayyadamee maallaqa kana jijjiiruu danda'eetu jira. Haa ta'uti garuu ammas maallaqa akka hin sochoofne abbootiin qabeenyaa keessattuu gara Harargee kanatti maallaqa 100,000 60 kaasee hanga 100,000 hin caalle akka hin baafamne jedhanii gidduu kanatti hambisanii jiran abbootiin qabeenyaa maallaqa isaanii sochoofachuu hin dandeenye. Gara biraatiin ammoo konkolaattota yeroo qeerroon falmii irra ture san uggura irra ture san uggura cabsanii bawan kan yeroo adda addaatti tarkaanfiin irratti fudhatame san qeerroon ganda keessa jiran hundi isaanii akka waliin baasanii tolchisiisan yookiin akka kafalan konkolaataa caccabisan maallaqa waliin buusanii akka kafalan nu dirqisiisaatti jiru. Nuti bakka saniyyuun oolle nama bakka saniin ooliin faa kafalaanuun jedhaati jiru. Kanaaf ammoo nu cinqaati jiru dhiibbaan guddaan nurratti geeffamaa jira kan jedhan daawwattoonni keenya nu biraan ganii jiru. Kutaalee Oromiyaa adda addaatiin irraa daawwattoonni hedduun bilbilanii sagaleen keenya ukkaanfamaati jira mootummaan ammallee nu dhaga'aatiin jiru kan jedhu nu biraan ganii jiranii nutillee waan isaan himan daawwattoota keenya biraan geenye jira. Ayyee boruu galatoomii odeeffannoo oolmaa keessaa daawwattoota keenya biraan ga'uu fi guddaa galatoomsiin jedha. Kanuma irratti yaaduma kan kee irratti duraan dursaa daawwattoota keenya dubbii haqa taatee fi akkasumas oolmaa Oromiyaa keessaa isa dhugaa taate baasanii nutti himaniitiin nu dammoo uummataaf kennu yookaan uummataaf dabarsuu kennaaf daawwattoota keenya gamanumaan galatoomaa galata guddaa qabdu isiniin jenna. Akkasumas namoota haala yeroorraa kan kee bilbila jaraa kaasuu dhabnee fi akkasumas seeraan simachuu dhabneef gamanumaan dhiifama gaafachaa kana yogguu dabarsee ka'u isa lammaffaatti yommuu ce'u oolmaa Oromiyaa keessaa akkuma ati kaaste fakkeenyaaf kaana biras jiru oolmaa Oromiyaa keessaa akkuma jalqaba godinoota garaagaraa keessatti hiriirri qarree fi qeerroon godhamaa jiru jalqabas akka godhamaa ture guyyaa kaleessas kaaseetiin aanaa Kombolchaa fi naannoo ishee Harargee Bahaa keessatti qeerroo fi qarreen waliin ta'anii hiriira gaggeessaniitti jiru. Kanuma irrattis hiriira garaagaraa akkasumas dhaadannoo fi qabiyyee garaagaraa mul'isaa hiriira kanarratti wanti dhaadannoon jira fakkeenyaa fi waan akkuma dur beekamu free all political persons justice for Oromo people free Jawaar Mohammed free Baqqala Garbaa fi kanneen fakkaatan qabachuudhaan qarree fi qeerroon hiriira garaagaraa gaggeessanii jiru. Kana malees yeroo ammaa kana qabiyyeen hiriira kanaa kan irratti xiyyeeffatu akkasumas Harargee kana keessatti gamanumaan Harargee kana keessatti wanti godhamaa jiru wanta hedduudha. Haalli amma tarkaanfiin humnoonni mootummaallee naannoo kanarratti fudhataaran kan baay'ee jibbisiisuu fi suukanneessaa ta'edha. Fakkeenyaa fi namoota dhimmoota garaagaraatiin dur mana hidhaa keessa turan gabbaasanii amma haala sababii tokko malee qabanii mana hidhaatitti haalli dabarsamaa jiru yookaan hidhaaranis daawwattoonni kennan nu biraan ga'anii jiranii akkuma jalqabaatti dubbachuu dandeessee maallaqa warroolee yeroo marsaa sanirratti foddaan jalaa caccabee akkasumas qabeenyi jalaa babbaraatee warroolee saniif hin tolchinaa yookiin hin suphinaa jechuudhaan birrii uummatarraa akka guuraaran odeeffannoo daawwattoonni kennan nu biraan ga'anii jiranii. Kanuma wal ilaalchiseetiin kana qofaa miti akkasumas haala adeemsa kanarraa kan ka'e dhimma hiriira kanarratti akkasumas sagalee uummataa dhaga'uudhaan torbee kana keessatti akkasumas dhaabbileen garaagaraa ibsa garaagaraa akka baasanii jiran daawwattoota keenyaan bira geenyee jirra. Fakkeenyaa fi seenaataroonni Minisootaa haalli mootummaan amma irra jiru sagalee uummatas dhaga'an jiru gaafii uummanni gaafataa jirus deebisaa hin jiru akkasumas dhiibbaa yookaan gaafiin dhaabbileen garaagaraa kennanitti akka jiratti xiyyeeffatee hojii san akka hojjetaa hin jirredha dhaabbileen garaagaraa kan laalaa jiranii. Kanumarraan yeroo ammaa kanas seenaataroonni Minisootaa xalayaa baasaniidhaan mootummaan kun akka uummata dhagahaa hin jirree fi ammas mootummaan Ameerikaa akka isarratti dhiibbaa godhee mootummaan kun akka uummata dhaga'uudha adeemsa akkasii yookaan xalayaa isaanii keessatti ibsaniiti jiru. Taatee torbee kana keessa haala kanaan yoo deemu mee boruu karaa kan keetitti haa ce'u guyyaa kaleessaa dhaddacha oolmaa dhaddachaa irratti obbo Jawaar Mohammed Baqqala Garbaa akkasumas Hamzaa Booranaa fi kanneen biroo dabalatee
Oolmaa dhaddacha irratti oolaniitti jiru. Oolmaa dhaddacha kana irratti haalli haasaa Jawaar Muhammadiif carraan kennamee obbo Baqqalaa Garbaaniifaatis haasa'anii jiranii. Mee kana irratti mee odeeffannoo si bira jiruu fi mee fakkeenyaa fi Jawaar Muhammadiif Baqqalaa Garbaa haalli seera eeggamiinsa xinnooma san nuuf gootanis namoota biraatis akka dabarsitanii gootanii fakkeenyaa fi nu akkas seera haala amma jirruun guddas jedhamu baatus adeemsuma amma waan xiqqoo nu godhaatan kanas hidhamtoota yeroo ammaa kana keessatti sarbamiinsa mirgaa irratti godhamaa jiruufis akkasumas osoo jaraafis godhame gaafii jedhu kaasanii jiranii fakkeenyaa fi haalli Iskindir Naggaafaa keessa jiranii Jawaar Muhammad mana murtiititti haala kana laaluun foddaan balbalti isaanitti cufamee laaluun nutis danda'an jirru. Kanaafuu adeemsa kana manni murtii laaleetiin wanta haqatee wanta nuuf godhame jaraafis akka godhamu jedhee waan hedduu gaafatee jira. Mee kanarrattis mee amma sibiraa dhufuuti haala ummata keessa jiru yogguu laallu fakkeenyaa fi namoota yeroo baay'ee Jawaar haa ajjeefamuu Iskindir Naggaan haa ba'uu jedhanii akkasumas dhiichisaatiin akkasumas dhaadannoo garaagaraa mul'isaa turanii kanarraan garagalee mee Jawaar Muhammad oolmaa guyyaa kaleessaa irratti haalli Iskindir Naggaafaa fi akkasumas hidhamtoota shakkamtoota siyaasaa irratti haasaan obbo Jawaar Muhammadiif Baqqalaa Garbaa godhan kan baay'ee garaa nama nyaatu tokko tokkoof kan yaadudha. Mee adeemsa lamaan bira jiru kana madaaliti mee haalli ummata bira jiruu fi haalli isaan bira jiru kana mee boru kanarratti haasaa xinnoo godhi gabaabsiti. Kana haaluma salphaa ta'een irratti dubbachuu dandeenya. Fakkeenyaaf obbo Jawaar Muhammadiif obbo Baqqalaa Garbaa faatti jalqabumarraa kaasnee yoo deemne obbo Jawaar Muhammadiif obbo Baqqalaa Garbaa qofaa miti. Hayyoonni Oromoo warri maqaa Oromootiin yookiin dantaa Oromootiif qabsaa'an hedduudha biyya kana keessatti ka seenaadhaan yaadannullee jiran hedduun isaanii kan akka Maammoo Mazammil fa'aa irra deddeebiidhaan kaafna warra kana warri akka Hayilee Fidaa fa'aa warra kana waan kaanuuf qabna akkanumatti miti warra haqa uummataatiif haqa biyya tanaatiif ijaarama biyya tanaatiif qabsaawaa turanii mootummaan an biyya tana hin hooggana jedhe ammoo nyaateedha. Waan kaafnuuf qabna waan kana irra deddeebinee jara kana jarri kun haqa uummataatiif falmu malee akka jedhamu san akka mootummaan Itoophiyaa shorokkeessitoota yookiin immoo warra badii biyya tanaatti fidan yookiin immoo dhiphoota akka ta'an sanitti miti hayyoota gurguddoodha. Jalqabarraa yoo kaafne fakkeenyaaf Dr. Hayilee Fidaa yeroo Jarmanirraa gara biyya tanaa deebi'anii sirna sooshaalizimii biyya tana barsiisan darguun itti fayyadamee jira. Seeraan itti fayyadamee jira. Namoota hedduu ideoloojiin isaanii gara fiidalizimii irraa akka gara sooshaal siistemiitti akka dhufan sooshaal gavarnamenti siistemii yookiin sirna Sooviyeet Yuuniiniin yeroo jalqabaatiif itti fayyadamaa turan akka hoogganaman waan guddaa hojjeteeti jira. Eegii itti fayyadameen boodatti haqa uummata Oromoo kadabu argaa cal'isuu waan dadhabaniif jecha dhabamsiisee jira. Mootummaan dargee jechuudha. Darguun yeroo san isaan dhabamsiiseeti jira. Jarri kun Jawaar Muhammad faatillee haquma biyya tanaatiif falmaa jiran. Ijaarama biyya tanaa rakkoon biyya tanaa karaa nagaatiin akka hiikamu. Uummanni Oromoo ammoo biyya tana keessatti mirgi isaa kabajamee akka uummata guddaatti kabajamee uummata diqqaa gadi jiru sanillee walii galee yookiin immoo kabajee itti kabbee akka waliin jiraatan kan isaan falmaa jiran. Obbo Baqqalaa Garbaa yoo kaafte fakkeenyaaf dantaan uummata Sidaamaa dantaa isaanii ta'ee akka dantaa uummata Oromootti ittiin qabsaa turaniiti jiran warri qimaan takkanuma warri mirgi isaanii sarbame warri uummattoonni mirgi isaanii biyya tanatti keessatti sarbame hunda isaaniitiif dubbatanii jiran. Yeroo Benishaangulitti humni waraanaa kan naannoo Amaaraa namoota 700 caalaan akkasitti gadi dhawusan kan baasanii dubbatana warra siyaasa biyya tanaa keessatti qooda guddaa qabna kan jedhan keessa hayyoota Oromoo amma maqaa dhoonne kana. Haa ta'uti garuu qaamni ideoloojii uummata Oromootiif hayyoota Oromoo kana akka bineensaatti ilaalu akka sheexanaatti hubatu sun hayyoonni kun akka hidhaman akka ajjifaman akka gidirfaman waamicha adda addaa yeroo dhiyeessatti turanii yaadanna isaati waan hojjetaa ture barii yaadanna. Fakkeenyaaf waaltaan waan inni hojjetaa ture yaadanna abbootii qabeenyaa Oromoo irratti Dinquu Dayyaas bar kan biyya tana ari'ee waaltaadha jechuu dandeenya bar uummanni Oromoo akka Dinquu Dayyaas biyya kana ba'an kan godhe ideoloojii wanti mootummaan itti kenneeti kana hoo maqaa irratti na balleessa itti na duula jedhe qabeenyi isaanii akka saamamu qabeenyi isaanii akka barbadaa'u kan goosise warra ideoloojii Oromoo hin amanne miidiyaatti fayyadamanii ajandaa kennaniitiif kan hayyoota Oromoo biyya tana keessa dhabamsiisaa turan. Yaadatta yoo ta'e Iskindir Naggaafaa amma mana hidhaa keessatti haala badaa keessa akka jiran kaleessa Jawaar Muhammad yeroo mana murteetti dhiyaatu dhimma isaaniitiif duraan qabsaa'aa ture. Kan isaatiif qabsaa'ee haga tokko mirga isaa kabachiifatanii jiran obbo Baqqalaa Garbaa. Haa ta'uti garuu warri mirga isaaniin kabajamaniif ka foddaa televezyiinaatiin foddumallee qilleensa gahaan argatiin akka falmataa mirga dhala namaa kan ta'an Iskindir Naggaa kana faadhitiyyuu isaanilleef mirgitu haga tokko haa eegamu hanginuu eegame kun isaanillee haa eegamu kan jedhan kasaan addacha irratti dubbatan. Kun maal mul'isa? Deeggartoonni Iskindir Naggaa ammoo ba'anii imbaasii Itoophiyaa kan biyya adda addaa keessa jiru dhaabbatanii magaalaa Finfinnee keessa dhaabbatanii
hacaaluun ajjeefamee jira. Iskindir Naggaa wagaa nu dhiifamuuti Jawaar Mohaammed ammoo nu wafannifamu haa nu ajjeefamu kan jedhan dhadannoo yeroo itti dhageessisan kun maal mul'isiseeti. Garaagarummaa aayidoloojiin Oromootiif warra sirna fiwudaalizimii biyya tana keessatti fiduuf deemu sun hagam gaappii guddaa akka qabu kan mul'isudha as keessatti kan laalluu dandeenya. Deeggartoonni Iskindir Naggaa ba'anii ado inni nu haa ajjeefamu Jawaar nu haa ajjeefamu jedhanu Jawaar ammoo mana murtii dhaabbateeti Iskindir Naggaa faati mirgi naa eegame kun illaa eegamu. Kun maal mul'isa uummanni Oromoo dabaaf cubbuudhaan biyya kana keessatti dhiitamaa butamaa gatama malee haqa biyya tana dhugaa biyya tana dhugaa biyya Itoophiyaa tan biyyi Itoophiyaa tun akkuma hacaaluun jedhe lafeen uummata Oromoo ijaarama biyya tanaa keessatti bakka hundatti waan caccabeeti jiruuf yoo qotan bakka hunda ol ba'uu danda'a akkuma hacaaluun jedhe san biyyi tun hacaaluu nyaattee jirti amma. Hacaaluu nyaattee nama hacaaluu nyaate hanga ammaa hin argamne garuu hayyoota akka hacaaluu kanaafan kan ajjeesuu dadhaban kan uummata dura dhabamsuu dadhaban san mana murtiitti ragaa sobaa golga duuba dhaabbatanii itti godhuudhaan haqa isaanii dabsuudhaaf yaalaati jira. Mee amma asumarratti wanni gaafan akka dubbiin tun dubbii sobaateef hacaaluu humnummi amma angoo jirra jiru kun nyaate saboota walitti naquudhaaf saba Amaaraatiif saba Oromoo walitti naquudhaaf nyaate. Lammaffaa abaawoo shanii maqaa balleessuudhaaf nyaate hacaaluu. Abaawoo shanii maqaa balleessee akkanumallee ammoo uummata Oromoo golaan adda qoode wallagatu mucaa keessan ajjeesa jechuumaaf jechuudha. Yookiin ammoo Tuulamaaf Wallagga walitti buusuudhaaf Booranaaf Gujii walitti buusuudhaaf waan hin goone hin qabu. Jaarsolii biyyaa ajjeesaa ture bara Booranaaf Gujii keessatti jaarsolii biyyaa ajjeese humna shaniitu ajjeesa jechaa ture mootummaan ofiisaa ajjeesaa akka ture qabataman kan bira ga'amee jira jechuudha. Namoota akkanaa kana nama isa ajjeese isaan ajjeese hin beekamu. Hacaaluun ajjeefame Xilaayee Waamii Hacaaluu ajjeesuusaa amanee jira jedhamee jira. Abbaan Langaa waliigalee federaala ba'ee dubbatee jira. Maaliif ragaan irratti hin argamin? Maaliif mana murtii deddeebiin akka Jawaar Mohaammed fa akka Baqqalaa Garbaa ammoo ragaan duubaan golgaan nama 15 caalu argataniiti. Mootummaan kun maaliif bal'ina dhaabbateeti dhokadhee jira jedha qoy. Waan hamaa hojjeta bal'ina dhaabbatee kun akkanuma qaalee keessa dhaabbatee dhokadhee jira namni argaa hin jiru jedha. Ofiisa sobamee uummata sobuudhaaf deema. Mootummaan kun mootummaa hayyoota Oromoo nyaatu kan hayyoota Oromoo balleessuu fi garaagarummaan warra federaalistii ta'an warra walqixxummaa sabootaatiif sablamootaatti amananii fi warra fiwudaalizimii kan aadaan kee qofti haa beekamu afaan kee qofti haa beekamu amantaan kee qofti haa beekamu inni an godhe qofti haa beekamu ana dhageeffataa jiraadha inni ani isinii godhu amantaa kee fudhadha aadaa kiyyaan bula ka jedhan kan amma ministeerri muummee keenya fa'aa qabatanii deeman biyya tana walirra raranii addee tokkotti walitti tumanii akka mooyyeetti qorsa mooyyee walitti tumanii ittiin qabuu deemuuf deeman kun gana fa'aa qabatanii deeman biyya tana walirra raranii addee tokkotti walitti tumanii akka mooyyeetti qorsa mooyyee walitti sun qabduu fi akkanumallee ammoo humni federaalistii kan saboota sablammoonni mirgi isaanii haa kabajamu. Namoonni mirgi qabamee haqni uummata biyya tanaa bahu kan jedhu san kan jibbuu fi kan ammoo dhugaa uummata kanaa dhoksuudhaaf yaalu sun garaagarummaa isaanii akka mul'atu ammallee obbo Jawaar Mohaammed mana murteetu dhaabbatanii adoon ragaan golga sobaa keessaa itti funaannamaa jiru. Obboleessa isaanii ka ajjifame ka humna isaanii humna amma isa ajjeese kanaan obboleessi isaaniiti bar Hacaaluun obboleessa isaaniiti. Obboleessa isaanii adoo awwaalatiin isaan sodaaf akka ajjeesan waan beekanuuf amboo deemanii awwaaluu sodaatanii finfinnee ta'anii televezyiinii irra ba'anii boo'a ibsa hin taane baasaa turanii jiran uummata Oromoo waliin naquudhaaf wal nyaachisuudhaaf. Hayyooti kun adoo obboleessa isaanii awwaalamiin bu'anii fuudhanii achitti dhoksanii mirga kan ajjifame dhiisii kan lubbuudhaan jiru kan guddifamaa jiruu fi haga falmaa jiran garaagarummaa humna federaalistii fi humna fiwudaalizimii hagamta akka gaappii guddaa akka qabu kan itti hubanne kan uummanni addunyaa kanaan ragaa itti bahuu danda'u jennee afaan guuttannee dubbachuu dandeenya jechuudha kaalidee asirratti. Ayyee booroo galatoomii waan hedduu kaastee akkasumas daawwattoota keenya biraaf ga'uudhaaf baay'ee guddaa galatoomisin jedha kanumarratti yaada oolmaa dhaddacha guyyaa kaleessaa irratti wanti dubbatame hedduutu jira fakkeenyaaf dhaddacha guyyaa kaleessaa irratti abukaatoon Jawaar fa'aa obbo Kadiir Bulloo haasaa OMN turtii waliin taasisanii jiranii kanarratti wanta haasaa achi keessa taasisan keessaa daawwattoota keenya biraan ka ga'uu qabnus inni jalqabaa murtoo mana murtiittidha yeroo ammaa kana dabarsamaa jiru guutummaa guutuutti hurjiirra akka oolaa hin jiraanne fakkeenyaaf manni murtii wanti tokko akkana taadalagamu jedhee murtii yookaan murtoo isaa dabarseen booda humnoonni poolisii yookaan akkasumas dhimmi ilaallatu hojiirra akka oolchaa hin jiraannedha kan dubbatanii lamaffaas irra deebiidhaan haalli achi keessatti gaggeeffamaa hundi seeraan ala akka ta'edha seeraan ala wanti godhamaa jiru akkas keessa mirgi namoota shakkamtootaa fi akkasumas warrolee siyaasaa hidhamtoota siyaasaa ta'an guutumaa guutuutti seeraan ala akka irratti adeemsifamaa jirudha kana malees irra dabaliidhaan fulbaana bakka irratti adeemsifamaa jirudha kana malees irra dabaliidhaan fulbaana
bultii kudhan akka lakkoofsa Itoophiyaatitti himata keessan akka dhiyeeffatan jechuudhaan obbo Jawaar Mohammadii fi obbo Baqqalaa Garbaaf illee akkasumas dubbatamee jira. Namoota galmee tokko jalatti himataman keessaa obbo Shamsaddiin Xaafaa hidhaa keessa tursiifamanii fi akkaataan jarri itti hidhamanis seeraan ala akka ta'edha abukaatoon isaanii kan himanii. Mee haala oolmaa dhaddacha guyyaadhaa waan ganaa daawwattoota keenya biraan eega keessineen booda mee isa odeeffannoo yookaan marii kenna isa lammaffaatti haaceenu duratti tuttuquu yaalteetta yeroo ammaa mee ummata Oromoo qoqqooduudhaan akkasumas ummata dhaabbilee akkasumas jaarmiyaalee garagaraa gargar baasuudhaan shirri garagaraa jalqabumarraayyuu dalagamaa beera mootummaa kana qofa irratti osoo hin ta'in mootummoota darban irrattu haala gargar bahinsaa fi qoqqoodamiinsa ummata Oromoo irratti waan hedduu dalagamee ture. Haala yeroo ammaa kanas yoo ilaallu akkasumas ummata Oromoodhaa gosaan naannoodhaan qoqqooduudhaan haalli adeemaa jiru hin jira akkasumas jaarmiyaalee dhaaba Oromoof dhaabbate kaaka abaa'oo kaafaa'oo hatta dhaabbilee naannoo yookaan godinoota irratti jarri ijaarratan jalaa cabsuu barbadeessuudhaan akkasumas isaan warroolee aangoo irra jiran walitti buusuudhaan kanas dabalatee warroolee ummataaf dhaabbatan kan akka Lammaa Magarsaa kan akka Xayyibaa Hasan kanneen dabalatee akka aangoo irraa kaasifamanii ummataaf akka hin dhaabanne yookaan sagalee ummata isaanii mirga ummata isaanii akka hin kabachiisin wanti godhamaa hedduudha. Mee kanarratti atis waan xiqqoo hedhiitti achiin booda isa marii itti aanutti ceena. Sa'aatiin keenyallee waan deemaa jiru natti fakkaata. Asuma irratti fakkeenyaaf waa'ee diddiigumsa marsaadhaan uummata Oromootiif jaarmiyaalee Oromoo irratti godhamaa ture mootummaa darbaniin ati lakkuma kaasuuf yaalchisanitti waan guddaa haasa'uu dandeenya. Asirratti yeroo hin qabnuuf malee fakkeenyaaf uummata Oromoo kana diiguu yeroo jennu yeroo akkamitti uummanni Oromoo kun kan diigamaa ture kan jedhu garagalee ilaaluu dandeenya. Humnooti tokkummaa uummata Oromoo hin barbaanne sun akkamitti akka uummata Oromoo kana diigaa turan waan tokko jechuu dandeenya. Fakkeenyaaf yeroon isaan uummata Oromootti diigan yeroo Oromoon tokkummaa guddaa itti horatedha. Yeroo hundumatti diigumsi uummata Oromoo irratti kan godhamu. Yeroo kanatti yeroo uummata Oromoo kana diigan kanatti karaa kamiin fayyadaman kan jedhu wanni ilaaluu qabnu tokkoffaa jaarmiyaa Oromoo irratti kan xiyyeeffatan. Jaarmiyaan Oromoo akka cabu, jaarmiyaa Oromoo faccisuuf, jaarmiyaa Oromoo akkuma beekamu namoonni Oromoo hayyoonni Oromoo hedduun kutaalee Oromiyaa adda addaatirra Wallaggarra, Gujiirra, Booranarra akkanumallee Harargeetirra, Arsiitirra, Wallootirra iddoo adda addaatti walitti dhufaniiti ka jaarmiyaan Oromoo ijaarame. Jaarmiyaan Oromoo fakkeenyaaf akka fakkeenyaatti kaasuu dandeenya. Adda bilisummaa Oromoo kaasuu dandeenya. Akkanumallee KFO Koongirees Federaalistii Oromoo kaasuu dandeenya. Eessaa walitti dhufaniiti akka isaan jaarmiyaa kana dhaabanii jaarmiyaa kana hoogganaa akka jiran kan yaadan. Asirratti mootummaan jalqabumarraa kaasee uummata Oromoo kana yeroo cabsuuf yaalutti warri uummata Oromoo kana tokkoomsan jaarmiyaalee fi hayyoota jaarmiyaa san keessa jiranidha. Tokkummaa uummata Oromoo kanatti kan hojjetan. Mootummaan maal godhaa? Warra jaarmiyaa san keessa ta'anii tokkummaa uummata Oromoo kana oomishtuu tokkummaa Oromoo kana kan ta'an dhabamsiisa. Kutaadhaan yeroo dhabamsa akkamitti dhabamsiisa? Fakkeenyaaf kan fudhachuu dandeenya. Yeroo abbaamuun fakkeenyaaf yeroo hedduu addaan fofottoqee yeroo inni diigame kaasuu dandeenya. Fakkeenyaaf yeroo hoggansa Baaroo Tumsaati irraa kaasuu dandeenya. Yeroo Badhoo Dachaas kaasuu dandeenya. Asuma jalatti ammoo namoota akka Nadhii Gammadaa kana fa'a namoota akka Hacaaluu Hundeessaa kana fa'a kaasuu dandeenya. Amma Hacaaluun jaarmiyaa keessa miti kan jiru. Haa ta'uti garuu nama jaarmiyaan ala taa'ee dhiibbaa guddaa mootummaa irratti godhuu fi kan sagalee uummataa kan ta'e keessa isa tokkodha. Mootummaan yeroo kanatti namoota akkanaa kana dhabamsiisee saba Oromoo kana laal akka inni kutaaf gandaan walitti mufatu akka inni shakkii walirraa qabaatu kan godhu irratti hojjeta. Fakkeenyaaf yeroo ammaa kanatti tokkummaan Oromoo yeroo itti cime yeroo uummanni Oromoo amma yoo laaltee jiraattu teete yeroo Mararaa Guddinaa fa'aa gara Harargee deeman gara Arsii deeman akkaataan uummati isaanii ittiin simate akkaataa guddaa fi kan nama ajaa'ibuu fi kan nama boonsu ture. Kan ammoo cabsuudhaaf amma ofeekoo dadhabsiisuudhaaf hayyoota ofeekoo kaan hidhanii kaan irratti duulanii waan adda addaa godhaniitti jiran. Abaawolle ammoo kaan ofeera keessa galfatanii akka barbaadan godhaatti jiran yeroo ammaa kanatti. Kun ammoo uummata Oromoof jabina ta'aa dhufee jira. Fakkeenyaaf diigumsa abaawoo maalii kana dargaggoon Oromoo waan beekan hin qaban duraan. Amma garuu akkuma dhufan keessaayyuu bara 2006 irraa kaasanii yeroo sochii bilisummaa san godhaa turan amboo yaadachuu dandeenya. Yeroo godhaa turanitti akkamitti akka tokkooman walleen artoota keenyaa akkamitti gootee akka Oromoo tokkoomsitee fi humni Oromoo hangam cimaa akka ta'e Jawaar mataa uummata kana akkana walitti qabee akkanatti akka rasaasaatti yeroo uummata kana facaasa akkanatti walitti qabee diinatti facaasaa yeroo turan rasaasa jibba uummanni irraa qabu san uummanni warra tokkummaa Oromoo jala inni qabu sanitti waan guddaa yeroo godhatan yaadanna jechuudha. Kanumaan wal qabatee immoo gara dhumarratti sa'aatii hin qabnu waan ta'eef gara dhumarratti kan kaasuu barbaadu duula miidiyaalee uummata Oromoo irratti godhamaa ture yaadatta. Odoo Jawaar faan hidhiin dura Dambidolloo keessa shamarran dhabamte jedhanii duula Oromoo irratti EBS maal hojjetaa akka ture Waaltaan ETV maal hojjetaa akka ture yaadan. Kanumaan wal qabatee ammoo nama hin badin bada jedhanii yeroo itti barbaadan nama hin du'e jedhanii yeroo itti gabaasan
wantoota garaagaraa uummata Oromoo godhaa turanii tokkummaa uummata Oromoo cabsuudhaaf diiguudhaaf akka malee mootummaan hojjetaa jira. Uummanni Oromoo ammoo tokkummaa isaa kan akka jalaa hin cabin akka eeggatuu fi akka tokkoomee diina isaa injifatu gamanumaan dhaamsa dabarsinii fi ayyee booruu guddaa galatoomee odeeffannoo bal'aan nu jalaa nu kaastee akkasumas daawwattoota keenya biraan geesse. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya marii isaa muraasa adeemsine kana hanga ammaa daawwattanidha. Egaa kun akkuma beekamu odeeffannoo haaraa qabannee isin biraan geenne kana fakkaata. Gamanumaan odeeffannoon inni lammaffaa osoo yeroon kenna nu hanqate malee kan isin biraa ga'uu barbaanne akka guyyaa har'aa akkasumas abbootiin gadaa dhimma irrachaa irratti mari'achuudhaan irrachi akka kabajamu fulbaana 23 horaa Finfinnee fi akkasumas fulbaana 24 horaa Arsadiitti akka kabajamu abbootiin gadaa akkasumas marii isaanii taasisanii jiru. Marii isaan taasisanis haala gaarii ta'een xumuranii jiru. Akkasumas daawwattoonni keenya nu biraa nu bilbiluudhaan haala kanarratti akka gammadanii fi akkasumas dhimmoota kanarratti kan jajjabeeffamuu qabu akkasumas haalli rakkoo biyyattii keessa jiruu fi haala biyya keessatti godhamu hundaayyuu abbootiin gadaa akkanatti mari'ataa furmaata osoo lafa kaan yaani jedhus daawwattoota keenya biraan ga'ee jira. Egaa gamanumaan dhimmoota haaraa isin biraan ga'uudhaan kana hanga ammaa isin biraan ture an Kaalid Abulfattaa fi akkasumas waa'ila kiyya booruma shooliin taane odeeffannoo isin biraan genne kana fakkaata. Daawwattoota keenyas odeeffannoo oolmaa Oromiyaa keessaa nu biraan geessanii guddaa galatooma isiniin jenna. Guyyaa boruu saa kanatti dachaanee waan walitti dhufnuuf halkan gaarii isiniif haa ta'u horaa nu bulaa isiniin jenna.